odeeffannoo haqaa. Jirra jirtu daawwattoota keenya kabajamoo kanneen fagoorraa fagoof dhiyoorraan hordofaa jirtan martinuu har'a keessummoonni kiyyaa obbo Mohammadii fi obbo Leenjisaa Horooti. Obbo Mohammad akkasuma immoo obbo Leenjisoo yaamicha keenya fowwaattanii waan nuuf dhiyaattaniif ulfaadhaan isin hin jaa duraan turse. Galatoomii Badriyaatis. Galatoomii Badriyaatis baga ammallee baga deebitee nu affee galata guddaa qabda. Tolemee obbo Leenjisoo isinirraa haa eegaluuti siyaasan Itoophiyaa yeroo ammaan tanaa akka malee finiinee jira. Yeroo garaagaraatti Ameerikaa dabalatee biyyoonni hedduun mariif taa'a rakkoo keessan furadhaa kan jirurra deddeebiin himaa turanii jiru. Garuu mootummaan Itoophiyaadhaa kanaaf hin hayyamne. Kun maaliif didama? Ameerikaan irra deebiin ammallee rakkoon siyaasaa Itoophiyaa kan furu rakkoo siyaasaa Itoophiyaa kan furu marii qofa jechaa jirti. Kun ammoo didamaa jira. Falli maali? Loltuu rakkinni guddaan biyya sanii Itoophiyaan impaayira beektuun ture. Kanaafi impaayirri kun akka salphaatti miti impaayira dheeraa ture waggaa 250 caalaa ture amma jechuudha. Kun kadhiitu amma jirrillee wanti asii achi dhidhiibatuuf atiin keenan naaf fakkaataa jirutti akkuma bara 19 bara dargii ta'an siddaaseen kufee. Kaampii lama addunyaa kana keessa jiraate ammallee akkasitti calaqqisaara. Impaayiraatiin illee amma mootummaan jiraatu akkuma barasanii amma gara foorsii gara yookiin gara biraa akka hiikaattu argitaa. Kanaaf kan duraa akka hiikaattu argita. So foorsiin isaan humni gara biraa isaan gargaaru akka dhalatee jiraataaruuf kanaaf isin alallee kan biraa hin jira. Kanaaf kana mo'annoo achi hundaa'amu akka mangistu odoma hin mo'atu odoma hin cabsa jiru akka ture hin beektani ammallee kan namatti baaran jechuun na fakkaata gama kiyyaa. Foorsiin gara biraa amma hin argitaa amma gara tarkii dhaquu Rashaan, Indiyaan, Chaayinaan kun mooroonnoo kenneeraa fi fa'a. So abdii kana irra hirkatanii isin irraa kana gargaaru hin jira. Kan jedhutti amma gara deemaa jiru gaasa irra jiru na fakkaata. Akka naaf qadaalaa jirutti addunyaa makaana akkasi deebi'aara natti fa'a. Tole obbo Mohammad mee akkuma obbo Leenjisoon jedhu kana rakkoon siyaasaa Itoophiyaa impaayira duulatti jennu kanammoo rakkoo biraatu jira. Waldura dhaabbannoon siyaasaa Itoophiyaa. Yeroo ammaa wal waraansa keessootiin raafamaa hamatti deeme kun. Rakkoon impaayira Itoophiyaa ogi cufa rakkuma akkuma Leenjisoo jedhee rakkoo impaayiraati. Impaayirri kun impaayira iftuulummaadhaan guutame ogi cufa tuffii qabu jechaadha. Tuffii qabu. Karaa nagayaa ta'anii rakkoo furachuu hin adeeffanne ogu cufa usuma dhaadatanuu usuma humnatti amanuu kufu jechaadha. Warri amma duraatis mootummoonni impaayiricha amma duraatis usuma dhaadatanuu kufan jechaadha. Kan ammaa kun mootummaan Ameerikaa dhiibbaa godhaa jirti. Waa lama asirratti tokko amma akka humniti lama addunyaa irratti dhalachaa jiruuf akkuma Leenjisoo jedhee. Mootummaan akka yeroo hunda intirestii siitiif malee mirga sabaa fi sabalammoota hin dhaabbattu impaayira sana ammoo tiksuu barbaaddi. Fakkeenyaaf amma yoo dhugatti sila rakkina impaayirichaa furuu kan barbaadan ta'e 91 carraalee argame sanitti kufaatii dargii sanirratti qabsoo bilisummaa Oromootti adda bilisummaa Oromoo irratti. Daba hin hojjettu turte. Amma duraan humniti TPLF kun kanuma mootummaa kana daftee garagalchitutti fakkaatee humna kana leellisaa turanii amma sunis tahaa hin jiru. Warri amma Itoophiyaa bulchaa jiru humna biraa lalachaa jiranii gara Raashiyaa, gara Turkii, gara Chaayinaa deemaa jiranii. Gara biraatiin Ameerikaaniin amma naannoon gaafa Afrikaa kun isaan harkaa bahaa jiru waan argituuf jecha. Waan kun karaa nagayaatiin akka dhumatu furmaanni karaa nagayaa walitti haasa'uu malee hin jiru hajjuu kana intarestuma isaanii irraa ka'anii dhiyeessaa jiran natti fakkaata. Obbo Leenjisoo mootummaa naannoo Amaaraa godina Shawaa Bahaa naaf hin taalle keessatti humnoota isaa bobbaasee Oromoota irratti lola banee jira. Gama biraatiin gara lixa Oromeellee akkasuma aanaa kiiramuu keessaa humni isaa seenee akka jirutu dubbatamaa jira.
Motumman Itoophiyaa motumman naannoo Amaaraas ta'e kan federaalaa rakkoo kana dubbachaa hin jiranii. Yeroon kaaba biyyattiitti wal waraansi hammaatee jiru kanatti gam tokkoon Oromiyaa jeequun kun maaliif filatame? Galata gaafii kanaafi. Ani ta'e tokko ilaalse nama irraa kaanee yoo ilaalle warra Abashootaa kuni lachuu kan walii kun aadaa lama jireenya isaa keessa oduu walii jira. Aangoo oduu walii tokko doorraa fudhan tuun oduu walii dhaaba oduu jireenya isaanii haga jiranitti nagaan waliin aangoo waliirraa fi walii darbu isaanii hin beekne. Seenam isaanii keessa jiru. Wal loluun amala isaaniiti. Wal araaramu amala isaaniiti. Dhiiga wal jissuun amala. Wal deebanii amala isaaniiti. Guddin isaanii yeroo hundaa Oromo. Rakkinni gama kiituu Oromo. Amaarillee Oromo duulti seenaa isaanii kan masiraa guyyuu beennu kana haga dhaalleetti jira kana. Katigiraayillee yoo argine hin yaadattu. Yohaannis nugusicha isaanii Yohaannis waan inni wal loggule hin beekne. Harka muree arraba muree islaama jee nama fixee kiristaana ta'ee jedhanii bara wallo guyya guyyaa kiristaana halkan halkan islaama bareedan ture. Adda irratti mallattoo kiristaanaa san maxxansanii guyyaa isaan sheekii godhaa namni keenya barasan gadhume gama lachiin dhuma jechuudha. Kuni aadaa Oromoon seentarii isaa itti fixee Oromo. Oromoon kan dhumu yeroo hundaa dachuu gamni lachuu xiyyeeffatan Oromoo irra. Kanaaf addallee yoo argitan ammoo haguma Tigiree dhuftallee yoo argitan waggaa 27 bulchite Oromoo walloo ofii kutte afaan Tigiree akka baran guute maal jedhaa turanii baay'eeffamaatu akka ture Oromoo guyyaa guyyaa afaan Tigiree haas ijoollee afaan Tigiree akka baran godhanii mana yoo halka halka afaan Oromoo dubbatu guyyaa afaan Tigiree akka jiranillee namni lachuu diina Oromoo diinni kun lachuu Oromoo irra gulfitu. Qabeenya biyya Oromoo kan irra walfitu. Kanaaf aangoon isaanii Oromoo dhahuun gama lachiinuu kan jiru. Kana hubatu nurra Oromoon kan hagan hubannetti tokkoon eenyuuf akka Oromoof galaaraaf hin jiru ijjannoon isaanii walfituu isaanii irratti rakkinna. Maaliif seenaa isaanii? Seenaa isaanii Tewodiroos yoo eenyu Yohaannis yoo Tewodiroos irraa fudhate. Tewodiroos wannoo Biriitishitti fidee irraa darbisaa isa fudhatee waggaa 17 kana hin bulchee. Bara wallolanii inni maatemaadha wallolansanii nugusu amma fakkeenya millik nugusu isaatu isa jalatu isa gabbaraatu takil haymaanoo isa gabbaraatu kabiyya maaraa inni kun nugusa nugusootaatu kanaafi ol fuudhee wanti isaan hojjatan nama fixuun kun isa ajajaa ture yoo san namni keenya hubatu mallee irra jiru tokko kan hennaa Oromoo akkana duulanii aannolee harka muraa. Calanqoo kadee kana barri sun beebaraan Yohaanni nugusa nugusoota bara ture. Miliilik ergamaatu ka'u miliitariin durii nugusni durii waraana hin deemu. Ka ergu gama kanatti olitti garaa kana erga isaa inni gara keenya ofii takila haymaanootti gara westii ergaa ofii ammoo yoo lolli dhufee jedhe gara suudaanii akka deeme hin beektan gara irraati. Kanaaf ajaja isaa jala ture Oromoon dhumiitiin isaa yoominu. Haannoo isa jalatti raawwatan nugusummaa isaa ture. Miliiliki 1889 kan irraa fudhate yoo inni maatemaa irratti jiru. Kanaaf jarri kun lachuu Oromoo fi seenaa isaanii irraa qabee irra jira. Wanti nu adda maaliif kun ta'e jennee tokkotti illee dhuhamu. Isaanillee ofii wallolee humnaa walirraa fudhatu gamni lachuu garuu Oromoon xiyyeeffannaa isaa Oromiyaa irra. Oromoo dhabamsiisan kana. Gama lachittuu kana argu nurra jira. Maaliif ta'e jennee yaadu seenaa irraa yookaan qaadda jirullee kama duriitiin itti fuufi gama lachiinuu ganuu rakkinni kenna. Maaliif Oromoon gama sachi kan ta'u kana biyyaa fi lammaffaa akkasii jettu waan qabuuf garasiin deemu. Kanaa irratti malee lachuu Oromoo irra xiyyeeffatu. Walillee kanaaf irra aanetu aangoo biyya sanii dhuunfata qabeenya biyya sanii dhuunfata jechuudha. Waggaa milikiin irraa qabee haga amma. 1991 waggaa 85 guutuu bulchaa maarri. Waggaa 85 kan biyya isaan dhuunfate qabeenyaan siyaasaan bakkee hundaan afaan aadaan dhuunfate isaan. Itti aanaan suuraan juuniyar jedhu Tigireen amma yoo laatte Tigireen raasmasiin sirriinnu kan Tigiree bulchoonni bulchaa ture arsii waliin bulchuu adiime. Kanaafi. Maaf kun ta'e jennee ilaalu seena barraa kaane ilaalu nurra jira. Seenaan kan paaternima isaatti dhufe ammallee isumatu deemaa. Wal dhabuun isaaniillee paaternima isaanii
Oromo raddulu isani Oromo fitun isani targetin dura wollo silale bira isani jala jira isa yo fitani akka darbadu fan akkomitanu kan arga raddale kan jiru barbada ture kan jechu barbada tole ulfada me Obbo Mohammad asira dabalata gabdati dihenya kana ana fantalle khesati Oromo to heddu ajjesani jirani ummata horgubba hidachi suni sifchina hirirsani Oromo ta harayyu itu fi arsi fi tulama nanaw san kubatan ratti middan guddana kada kabedu dubatama jira me kana kamiti laltati malif dangan oromia dibama motuma nanaw oromia mod imma kana ratti wan to ko anjen qabu kun mal yechul wanti kunni itiyadamu kabaje chara amari amma katti de majiru amari dini to confanza ni Oromo da garu amma tigray ratti lola ofajira fakkata male Oromo ratti sofajira amma nanno fantale ti fi nanno qarayu Oromo te itu kanafi yani sakasitti rawon bara khanani lafu Oromo ratti lola geisa jira kartokoni Oromo ratti qabsawa jira kartokon tigray ratti qabsawa fakkate Oromo ratti qabsawa jira kana hogula aluma se te 13 sani guddan Oromo da jecha amma oro amari nanno matasa qaba nanno matasa qaba Oromo di mananno sani kaisa sena injiru istana mo di mo Oromia di mo Oromo kaisa senani la fababali fata de majiran jechada qabso kharala ma goda jirani Oromo khana kuban qabu Oromo if dagatada Oromo khana malle tigreste amari ni stufi raqa bejechada malif Oromo khana qonne bitu dendenya khaju amanta sani ti lafti khayro tu qamtu Oromo callise laalu hin qabu amma fakkenya fi nanno fantale nanno qarayyu nanno qarabira qal dini lafa babal tafsenu te Oromo hundinu sagale tokkon dangasani egechu qaban jechada dangasani egechu qabani wankana callisani bi rakuto sontane wontu hun akada abatu motumma amma Oromiyan bulchaju khanatis egega Oromiyan bulcha Oromo bakabu aje dini lafa babaldi fatajira Oromo na jefa majira lafti Oromo sama majirti mal godaga yokan motuma na majiru koni dini lafa babaldi fatukana abu khamfene tehe umaniti sene wankana firra abu kabamale wanchalisani lalani miti afani namasoba garte duvani namo gobadi mutokatu mulata wankana Oromo ni akasabat dangasa egechudaf kopitau kaba dangasa machape harhun daniti de majru kanas akada abatu gafachuda firais dabu kopa kopa kawa kajun kawa sedet me bulenjiso wali galte wala warana bilisuma Oromo of TPLF jidduti dihenya khanatayn wal kabate ya dunna dadda khajru khabiramo motumanna no Oromia akuma hordofa jirtan humnonni dargagonni warana bilisuma Oromo kharana gatta kade ben ya micha goda jira ya min chakan akamitti laltan iseni khabiramo falla kana humnota kana adam sudaf ummata qotebula badiya magala khesa walitti gure moral injitti gura jira me ya minchi dulafi ummata gara addawranatti ofu kun falanita etniyaddu alale tombari dira malle kuwan gudda tokosena Oromo khesatti nafakata rakkin amari dalate koni anakana fadan rakkin yomi yuchala tayomi yuchala Oromo kesa dalate benet dalate jedu adam kesa tu am iru amma kan seina Oromo kesa kana dalate be ko gamma abasha laman Oromo gama lama qabatani dulan argine be in it dula qopan to ko amma akuma se asino to be to seina ke Oromo opinion yo durani jaram tu Worana dargi worabo jam ejarte rufte. Worana sani qabatte rufte, worana san motu Oromo getteni, saba Oromo wogga diddami torba gutu sangi dugugga irrarawat. Kamili raqi de kadaba me kamada, sami chibi yakena irrarawat kana kanjeni. Seina ke sakke kanji. Kama modebe dalate. Isarrarwe yo moftun su amakati durani te isin oyane boy TPLF ejarte rufte sunama. Yod qabson Oromo ijoolen dargaggoon Oromo sabdoorgo illahumna nawal fakkaate danga kaw irrayo darbattu maal goote mooftuni gara naftanyaa deebite amma mooftun taasiin ijaarate suni gara naftanyaa deebite amma abiyyi faawra naftanyoota yeetu amari yukun warra naftanyoota ti amir mura allah isa wajji gudaje tigre marra gara goofta garaati filatanyi
amma kadalete rakkinni olaanaa hamaa fi hammaataani maaltu ta'e kan gara biraa maqaa adda bilisummaa oromootiin seenaa adda bilisummaa oromoo keessa kan jiru addi bilisummaa oromoo kan itti ijaarame uf danda'ee saba ofirra irkatee saba ofii qabeenya oromoo irra irkatee ofirra irkatee lola kan jedhuun ka'e barra hin yaadattu barra dargin lolaa ture barra sumaaleen biyya oromoo kana keettee hagi garii lolaatu tokkochi dhaabni oromoo sumaalee waliin ta'e alaansii uumeen jiru hundaanuu lolataa ture gamadachiinu seenaa oromoo keessa amma gamadachuu kadhaabatee walit duulaaru amma lamma jechuudha. Tigiree wajjin ta'uun amma kabiraa imaadee maqaa adda bilisummaa oromooti. Tigiree wajjin tokkummaa seenaa isii waggaa tokko waggaa 27 guute duwwaa odoo hin taane seenaa abbootiin isaanii amma duraan jedhe isaan Yohaannis Walloon irratti hojjate isaan odoo beekan diina dhaabbataa lachuu diina dhaabbataa oromooti. Diina dhaabbataa oromoo kanatti eenyuun tokko kan ta'e diinummaa oromooti achi jiraatu. Isaan lachuu oromoo walloluuf deemaara. Oromoon gama lachuu isaanillee oromoota gamanallee oromoo gamanallee oromoo kan wal fixu kan jidduudhuun saba oromooti. Lachuu saba oromoo ati kana gargaaree kana fixa oromoo ati kana wajjin dhama'ee kana kan jidduudhuun jenoosaadiin een oromoo irra gooftoonni of deema. Amaarri deebi dhaabbattee duubaan godhi kana jetti kunillee kanatu dhiyeemuuf deemaara. Oromoon hubatu irra jiru. Dhaabni oromoo sabni oromoo diina lachuu dura dhaabatu irra jira. Yoo ta'e ijoolleen amma withdraw complete immediately godhu isaan irra jiru. Diina oromoo wajjin dhaabatuun irra hin jiru. Saba oromooti ilmoon oromoo kan dhume kaworee kabakkee dhubame suni dhiinni isaanii adda. Yoo isaan dhaqanii tigiree wajjin dhaabatanii TDF jedhanii waliin dhaabatanii mee ilaala faamilii oromoo. Kafaadha ijoollee namni isaa jalaa dhuun imimmaan isaanii keessa jiru onneen isaanii gaddaa fi dhiigaan guutameera adda odoo kana beekan dhaqanii tigiree wajjin aliyaansi wajjin uuma tokkummaa waliin lolla jedhanii uumatuun soba ufii oromoo wal ficcisiisa tokkotti illee oromoon bu'aa tokkollee argatu kan irratti heroon sidaadha oromoon kun gadhaabtee irraa deebee haa isa haa walloltu garri hireessadha ati ufii isaa wal gaarii wal ijaaranii. Oromoo daangaa wal ijaaranii dhaabaa wal fakkaata hoggana wal fakkaataa ijaaratanii haa qophaa'aniiti gaafisii wal dhaabbatee dhufte lafa haquu irra jiru humna haaraa itti ba'uudhatu garuu isaan waliin dhaabbatee dhalli saba oromootiin dhumaara. Adda akka deemaaru biyya keessa akka dhagaa jirutti maal godhaatti amma OPDO mooftuu biyya keessa baalee arsii keessa gaddeemte shanee kunoo dhufaatti amma maqaa shaneetti kennaniiranii silaallee shaneen kun seenaa irraa kan dhufe waan amma silaallee dubbannuu miti. Isaanitti dhufaara ani amitti kan sabu ganaa lafa waraanni hin geenyetti oduu propaganda deemaa jira. Maali gaafa oromoonni qophaa'anii loluuf dhufan shanee jedhuuniif ka shaneen ta'an yoo naqame shanee jedhanii naan loluuf jira. Ata amma irratti shanee jedhanii si ajjeessuuf deema. Shanee jedhanii ilmaan oromoo fixuuf deema turan. Kanaaf kan jedhaanu garri lachuu oromoof badii hamtuu seenaa oromoo keessa dhaaban oromoon diina wal lolu tokko garas goree tokko gamana goree ufii wadhaa wal ajjeessuun. Saba ofii ajjeesuun qabeenya ofii dhabamsiisuun yakka guddaa olaanni seenaa oromoo keessatti madaa guddaa olaanni saba oromoo keessatti gadhiisaa kan jiru qaba. Tolemee obbo Mohammad akkuma beekamu muummichi ministeera Abiyyi Ahmad jijjiirama qabsoo oromootiin wareegama ulfaatan itti kafalameen gara aangoo dhufanii erga isaan dhufanii wantoonni baay'een oromiyaa keessatti babbadanii jiru obbo Mohammad. Namoonni baay'een hidhamanii jiru murtii haqas dhabanii jiru kaanis ajjeefamee jira. Sirna kana fonqolchuuf ammoo tumsa nu barbaachisa yaada jedhurraa kan tumsi kun uumame. Mee tumsi kun bu'aan qabu jettaa ati yaada obbo Leenjisoo kanaan faallaa qabdamoo akkami yoo kan mormitan ta'e maaliif mormitan yoo kan deeggartan ta'e ammoo akkamitti deeggartan? Obbo Badrii hedduu galatoomi. Wanti kun akkuma Leenjisoo jedhe seenaa fi dandeenye qaba. Waa hedduu keessa nu galchuu danda'a jechaadha. Fakkeenyaaf TPLF wajjin araaramuu jechuun bara 2001 keessa jalqabe ajandaa nagayaa kan jiru. Ajandaan nagayaa kan jiru sun mootummaa Itoophiyaatti wajjin araaramnaadha. Kan jiru ajandaan sun adda bilisummaa Oromoo kan diige ajandaa nagayaati jechaadha. Ajandaan nagayaa kun dabalisummaa Oromoo diigee san booda gara Oromoo walitti fiduurraa
alagatti irkatutu heddumachaa dhufe jechaadha. Alagatti irkachuun gaa deebi'amee ajandaa nagaa suni rakkina fidee deebi'ee qinijjitii wajji tokko muutu dhufe, AFD ijaaramuu dhufe, kunis Oromoo diigee haallanni yeroo adda addaa diinatti irkachuun kuni bu'aan inni Oromoodhaaf fide hin jiru Oromoo diige malee TPLF ijaaramuudhaaf yaaluun ajandaa nagaa AFD ijaaruun ibin Eertiraatti galanii shaabiyaa Eertiraa taa'uun kun hundinuu alagatti irkachuun Oromoo diige malee Oromoodhaaf bu'aa tokkollee hin finne. Gaafiin guddaan bakka kana jirtu yeroo hunda maaliif osoo Oromoon walitti irkanne, osoo Oromoon jidduu isaatti nagaa hin qabaanne alagatti irkachuun kun maaliif? Alagaan bari yeroo hunda dantaa isaatti hordofa. Yeroo hunda amma fakkeenyaaf bara wayyaaniin OPDO ijaartu maaliif ijaartan OPDO dhimma Oromoo keessa seenuudhaa miti? Addi bilisummaa Oromoo isin wajjin allaayansii qabaa, tumsa qabaa. Maaliif dhimma keenya keessa seentanii OPDO ijaartan jennaan ummanni Oromoo uummata dhaabbata tokko qofaan hoogganamu miti? Ummanni Oromoo uummata bal'aadhaa. Kun isin ilaaluu fayyuuni OPDO ijaaranii OPDO saniin biyya Oromiyaa qabatanii qabsaa'ota Oromoo hunda fixanii ajjeessanii qabsoo hadhooytu nurratti godhanii waggaa 27 nu bitan jechaadha. Gabaabaatti alagatti irkachuun Oromoonni miidha malee bu'aa tokkollee nuuf hin qabu. Amma Obbo Mohammad waraanni bilisummaa Oromoo akka kaleessatti miti kutaalee Oromiyaa gara kibbaa fi lixaa keessaa if danda'ee sosoa. Garuu deeggarsa karaa meeshaa waraanaatiis ta'ee karaa gorsaa odeeffannootiin wal gargaarree sirna kana kufaatii isaa ariifachiisnaadha. Waliigalteen kun malee walirratti hirkatuudhaa miti. Laalee kanumatti dhufuuf deema. Dura amma yeroo alliyaansii uumtota duraati wiik saayidii qabattee cinaacha dadhabaa qabattee cinaacha jabaadhaa wajjin alliyaansiin uumtu. Ka duraa Oromoon jidduutti nagaynni bu'uu qaba. Waraana adda bilisummaa Oromoo kajuu kuni mee amma yoo asirratti gaafii kaafne eenyu isaan dhaaba kamiin hoogganamu? Waraanni jechuun qaama qabsoo keessaa jaarmee tokko amma fakkeenyaaf adda bilisummaa Oromoo damee waraanaa qaba, damee siyaasaa qaba, damee diinagdee qaba, damee dibloomaasii qaba. Waraanni damee tokko jechaadha jaarmee tokko keessatti. Amma gaa waraanni kuni eenyuun hoogganama? Jaarmee kamiin hoogganama? Hoogganni isaanii eenyu? Sagantaan siyaasaa isaan hordofan maali? Kana hunda gaafii ka'uu jira jechaadha. Amma fakkeenyaaf waraanni kuni waraana gartuu takka jala ture qofaatu ka'ee waan kana godhe. Humniti adda addaa Oromiyaa keessa jirti. Waraanni kun seentiraal komaandii qaba? Jaarmee hoogganamuu qaba? Oromoon hundirratti waliigaltee qaba moo waraanni kun kanuma ifiifuu godina ijaaramee ifiifuu boodu Oromoo rakkina keessa galchu yookiin tokko diinatti hirkatee tokko irratti bobba'uudhaan miidhaa fidumoo akkami? Kana hin beeynu gaa keessa isaanii hin beeynu. Garuu Oromoon osoo ifii walitti hirkanne alagatti hirkachuun muuxannoo amma dura turerraa miidhaa Oromoo gaagee malee Oromoodhaaf bu'aan finne. Fakkeenyaaf Leenjisoo Horoo tuqee ture. Bara mootummaan Somaalee lafa Oromoo qabachuuf deemtu addi bilisummaa Oromoo naannoo san ture, baha Oromiyaa ture, achuma ture qabsoonii Somaalees lolee dargiis lolee malee hawwannoo diinaa tokkollee jala hin galle. Hawwannoo diinaa jala galuu dhabuun adda bilisummaa Oromoo jiraachiseeti hanga 91tti injifannoo argame saniin nu ga'e jechaadha. Hawwannoon alagaa kamuu Oromoodhaaf bu'aan qabu. Oromoon saba guddaadha. Saba of dura tokkummaa isaarratti hojjetee humna jabeeffatee jennaan humna hirkannoo tokkollee barbaaduu miti. Oromoon saba hirkannoo barbaaduu miti. Sabatti hirkatan malee. Kanaaf tokkummaa keenyaatu dursa, ifii keenyaa wal qabachuutu dursa malee alagaan kamuu amma Tigraay mootummaadha. Mootummaa if dandeessee jechaadha. Amma humniti Oromoodhaa yoo Tigraay wajjin allaayansii uumte yoo mootummaa kana waliin kuffisan eenyutu apparhaandii qaba? Nama apparhaandii qabu santu waan hunda gara isaatti jijjiirrachuu danda'a jechaadha. Kun yoo gartee amma fakkeenyaaf diinni diina kiyyaa fira kiyya kan jirutu jira. Which is kan hin dalayne kan hojjenne. Biyyoonni waan kanatti dhimma ba'an jecha kanatti dhimma ba'an biyyoota garaagarummaa aayidoolojii qaban malee biyyoota intirestii lafaa diinagdee walirraa qabanii miti. Bara Raashiyaa fi Ingiliziin Hitileeriin dha'uudhaaf
the enemy of my enemy is my friend jansuni sun ideology ratuan irkate male worra la fawli rababadumti worra wal isemti worra wal jesemti amna mi khenya khana ka fashina fudateti itti bimaba empire sun empire qawetti amanu abba humna qabutu wanu nda garafi ti jellifata ana nda gamun qabnu khajun qaba gababach Mama Mayal, I mean, there is a irritable Uber Badaveta. No. Sena Manama case of Duval, Sammy, Hero Hunda, Wamoyatu. Saba Ufi, what Dagae took a comatia to one, what Dagae Fate, Yad Ufi, what you got, Gara to Kuluch, I do. Sena Irati, come Ijakena, Arginek, is a good den. Oromo Canada, a comatia to what Dagao with Akaya Dubu. Fakkeen meedaan hin dhaa super power Ameerikaan bara veteranii lolee waan biyya san keemikaalii itti fixee fixatee nama fi 1855 itti fixatee wammaa godhuudhaan bahee dheetee keessaa bahe dhuma irratti tokkummaan waan lolatan itti ijaaree mootummaatti ijaaree gaara isaaniitti keemikaalii itti naqee muka isaanii lafa haqee dharee biraa bahe kuubaa hin beekta waan haqa dhaatu diina kuubaa diinummaa qaba. Hatta sitten kenna dugete ulfin adunya ke sakabatte kuba isadi si adunya gargarte afrika ati gargarte himbe asitti no mabiratti south america nicaragua bije yedantu bar beyetenno itti se bije sani motumba isani irra ku fi dolatani america itti gargare isarra ku fi sani yo yani itti ijarani mesha urana fidani itti country affairs ka yanto ku tumani meesha alam ilma ime fildi keessa itti kennaafida dadhabamii dhumarratti hin mo'ate tokkummaa waan qaban hin mo'ate ka afigaanistaan is ilaali ija kenna argaada kuna waan ta'e waan ta'e woli tokko idhaabatanii ka isaa irra ijaarate isa cabsanii woma paawuri super paawuri cabsan oromoo maaf kana da'uu dadhabee dubbin kenna amma maaliif ambatti fiinna maa ambatti irkanna humni kenna sabni kenna achi jira gara namaa maaliif deenna humna kenna maaliif waaduu hin kenna amma amma waamati jette dhaab amma gurbaa jarma murna amma tigiree waliin teekan urga jalqabe 2018 jalqaba guyyaa tokko tokko waa jedhan maamanii hin beeku guyyaa tokko fawlu amboona maali guyyaa tokko tokkummaa oromoo jedhanii maamanii hin beeku ufumaa uf jedhu haalli kun rakkisa maaliif murna tokko kana deemsisa murni kun salphaa miti waan haadha adda dhalatellee miti walumarraa biraan uummatanii deemu. Isinitti bara tokko bara 1987 biyya Ameerikaa kan jirraa yoo istuudenti fayyaa turre Oromo Union of Oromo Union of Oromo in North America jiru. Ofisiin adda bilisummaa Oromoo kan Sudaanii jiru. Adda tokkummaa walii Eertiraa fi Eertiraa Tigiraan walii wanna godhan. Eertiraan ofii dibdee isaa walitti fiduuf. Eertiraan koloonii waan jette Itoophiyaan Oromoon koloonii miti hiika isaa Itoophiyaa keessatti kanaaf Tigraayii fi adda bilisummaa tokko ta'uu danda'a oofan wal dura dhaabanne asitti illee akkuma amma kunoo jedhaa jiru kana Tigreen seenama amma asitti himee kan himne Tigree wajjin Tigreeniif Amaarri tokko biyya Oromiyaa koloneeffatan lachuu dhiiga Oromoo gurra jiisu Oromooniif tokkantu Oromoon tokko ta'uu jira kan jedhu garuu kun taaktikii oolanii addaan baane yoo addaan baane waggama tokkoon duuba. Yoosan maaliif hojjetaatu adda bilisummaa roo bakka lama baasuu godhan yoosan ammoo warra kawestee jiru isa yoosan itti aanaa hayyuduree itti aanaa hayyuduree achi jira odoo ka isti dhiyaa jiru dhiyaa bahaa jiru quban qabaan ofii kan hojjeta garuu warra alaatittu wal dura dhaabate akkas addaan bahe warra alaatu jechuu asitti garuu isa oromoon bakka hundaa addaan bahee fi abdiirra kutattee OPDO 1989 uumte jechuudha. Kanaan irratti Oromoo maaliif gara namaa deema? Maaliif diina irkataa kan jedhu kanaaf gara ofiitiin deebanii humna ofii ijaarratanii fakkeenya koo dheengadda nuu taateerti ijoollee Oromoo harka duwwaa qawwee doon tokkoomne waggaa Afrikaa keessan tokkoffaan hin danda'u warra irraa darban waggaa ijoolleen harka duwwaa yoo Oromoo hidhate maal akka tumee naalaan hidhate karaa lachiinu yoo socho'e. Oromoo ka'eessa dhiisii Afrikaa kan danda'u jiru rakkinni kenna Oromoo maaliif waggaa 150 turre kana keessa kan keessa makame kan wal naaqee walirraa ulaalee jedhe kan adooloojii Itoophiyaa fudhatan heddummaan jiru meebii miliyoonii ta'u hin beeknu
kana kanu nyaata aru kayiru barbaachaa jaa'u barbaadeeti. Ulfaadha mee Obbo Mohammad tokkummaan isin jettan kun eenyu waliin dubbatameeti tokkummaan kan irra gaamu akkuma argaa jirtan paartiileen siyaasaa karaa nagaatiin sossoo'an sochiin isaanii jalaa danqamee miseensonni isaanii baay'een jalaa hidhamee jira. Amma sochiin waraanni bilisummaa Oromoo itti seenee jiru kun gaariidha. Garuu waliigalteen TPLF waliin irra ga'e sirrii mitiidha yaanni keessan. Eenyu waliin kan mariin tokkummaadhaa godhamu Oromoo keessa? Yeroo hunda murtii ummataa malee qabsoon tun qabsoo ummataati. Qabsoo sabaati. Waan alagaa wajjin godhamu hunda irratti mari'atamee balaa fi bu'aan isaa ilaalamee itti seenamuu qaba. Jabinaan strong side'dhaan alayansii uumuu qabda. Alayansiin dura Oromoodhaa wajjin uumamuu qaba. Amma fakkeenyaaf waa'ee waraana bilisummaa Oromoo kana yoo dubbanne, waraanni bilisummaa Oromoo kuni namni nu caalaa waraana bilisummaa Oromoo kana jiraachisuudhaaf, sagalee isaa jiraachisuudhaaf qabsoo godha hin jiru. Fakkeenyaammas bara 2001 keessa waraana bilisummaa Oromoo kana balleessuudhaaf gartummaan tun humna Eertiraa dabalatee zoonii kibbaa humna Eertiraa fidanii dhoosisan jecha waraana bilisummaa Oromoo kana akka baddu. Yoo irra deebinee ilaalle seenaa keessatti bargan konferensii irratti murtiin waraana bilisummaa Oromoo irratti godhame jechuudha. Oromoon akka waraana bilisummaa Oromoo akka hiikkatu akka faca'u godhamu. Kana hunda yeroo kana hunda waraanni bilisummaa Oromoo jiraachuu qaba. Sagaleen isaa jiraachuu qabdi jennee qabsoo godhaa turre jechaadha. Warri amma waraana kana leellisu gariin isaanii warra gaafa sanuu irratti qabsoo godhaa turre jechaadha. Bakka isaan dhaabbatan, bakka isaan turan hunda beenne jechaadha. Amma rakkinaatu ture. Rakkina adda bilisummaa Oromoo bakka hedduutti qoodeetu jira. Gartuun adda bilisummaa Oromootu hundinuu jirti irra waraana leellisuu waan adda addaa leellisuu haa jiraattu malee miseensonni isaanii biyya alaattis biyya keessaas naannoo hunda jiru. Miseensonummaa waraana bilisummaa Oromootu godinaalee hunda keessa jiru. Kana hundaa'u mari'achiisanii waraana Oromoo tokko, waraana gartuu tokko osoo hin taane waraana Oromoo kan Oromiyaa calaqqisu, kan uummata Oromoo hunda keessatti aammattee socho'u tokko waliin waraana biyyoolessa, waraana Oromoo tokko uumuun ni danda'ama. Amma waraanni kun amma waraanni amma hin dhabee kun waraanuma shanii jala ture jechaadha. Zoonii kibbaa amma yeroo dheeraadhaaf achuma ture. Dhiha kanattis gaa ijoolluma dhiyeenyaa jetteetu jajjaaramee malee achuma turanii. Haa ta'u immoo yeruma as ba'an kanaa silaa mari'achiisanii Oromoo hunda mari'achiisanii waraana Oromoo tahanii as bahuutu irra ture. Garuu akkaataan isaan itti as ba'anillee nu malee namuu maqaa kanaanis dubbachuu hin danda'u kajuu xiqqoo isaaniifillee gaarii miti. Garuu hankanii jiru humniti amma biyyatti galuun suni. Namni tokko lama haa galu haala deemuu qabne biyya san keessa haa jiraatu malee hundinuu gartuun adda bilisummaa Oromoo turte hundinuu waan ta'eef waraanaas ni qabdi, waan ta'eef dirree irraas ni jirti. Lallabdee miidiyaa irraa lallabaa haa ooluu dhabdu malee namni numa jira. Kana hunda mari'achiisanii dura Oromoo gidduutti nagaa buusanii rakkoo kanaan dura turtetti illee akkatti furmaata godhan akeekanii achirraa akka Oromoo bakka bu'anii socho'uun ni danda'ama ture. Kun hundinuu hin godhamne jechaadha. Amma akka laallutti aan akka kiyyatti haala kanaan yoo deemame amma waraanni seentiraal kumaandii hin qabne hajaarmaa siyaasaa isa hoogganu hin qabne bifa adda addaatiin ijaaramee yoo hadeemu ta'e gara fuula duraatti aan harki ta'e ifiifu Oromoo rakkoo keessa buusuu danda'a. Waan ta'eef kun hundinuu itti mari'atame hundumaan qabanii kaan jiranii jechuu kana dhiisanii ni jiranii namni adda addaa ni jira mari'atame waraana Oromoo kan Oromoo bakka bu'u kan qabsoo Oromoo hoogganuu danda'u tokko. Jaarmay akkasii dura argamsiifatutu dursa sambooda immoo waraana humna jaba waraana qaba waraana Oromiyaa bilisoomsuu danda'u uumuu ni danda'ama hayyuun qaba. Amma bifa kanaan anis waraanaan ijaara atis waraanaan ijaarta haalli nu mudachuuf deemu haaluma Somaaliyaatti ta'uuf deema. Kanarraa waan Somaalii mudate irraa barachuu qabna hayyuu mariin nu feesisa hayyuun qaba. Oromoo waliidduutti mari'ate humna kanallee humna Oromoo godhuu danda'u qaba. Kanaafuu marii feesisaa. Uumaa hin jiran jedhanii waltuffiidhaa yoo walirratti tarkaanfanne boru gaafa waa jiraatan akkam ta'uuf keenya kajuu itti yaaduu namarra jira jechuu barbaadeeti. Tole ulfaadha. Obbo Leenjisoo yeroo baay'ee dhimma siyaasaa Itoophiyaa keessatti kan himatamtu Eertiraadha. Eertiraan dhimma siyaasaa Itoophiyaa keessa maaliif lixxee jettu? Bareeda galatu. Waa tokko ilaaluun nurra jira beekta. Eertiraa, Tigraay, Amaara. Yaarri kun sababa tokko.
obbolee waan tokko. Obbolee achi adda taa'eef ilaali. Eertiraan illee impaarii Itoophiyaa jiraattuu barbaada. Kanaaf Oromoo seenaa isii duratti guyyaa tokko eertiraan dura irraa qabdee guyyaa tokko Oromoo waliin dura dhaabatti yeroo hundaa. Yeroo hundaa dura dhaabatti. Qaafiin Oromoo Itoophiyaa keessa hiikamee dur. Innaa Tigiree nuufi Oromoon kolonii jettu isaan kolonii miti jedhaa turan. Maaliif? Isaa walabummaa isaa durillee taanaan Itoophiyaa turanii xaaliyaanii dhufaan irraa bayan. Tokkuma turanii miti waggaa shantamaa xaaliyaanii jala bulan. Xaaliyaanii as yoo deebaan rifirandamiin deebaan rakkinni isaanii eessatti dhalate. Akkuma naannoo garbaa godhu achii jalqabe. Malee Itoophiyaa irraa jibba Itoophiyaa hin qabu jarri. Kanaafi lanni sun addaa isaan baasee. Kun Tigiree gulloodhu isaanii rakkina madaa akka uume 1998 san uume garuu isaan ammallee taanaan Itoophiyaa waliin obboleewwan tokko fedhii qabu Itoophiyaan tokko taanaan waliin taati ikonoomii jireenya isaanii akka yoo ta'u. Yoo bara Hasillaasee ilaali simaxuruu amaaseen jiran kan baasee shaashamannee keessa kumaatama malkaa'uu dhaadhan achitti ijoolleen kun afaan Oromoo akka dhumatti beeku. Afa Oromoo aadaa Oromoo akka mukaan haasa'u naannoo Arsiyaatti aksiimisanii haasa'u. Maaliif akka jiru lafa kennaniif maaliif Arsiin barata Arsiin lafa qabuutu baarku Arsiin ofoon Oromoo riijee keessaan Arsiin apartaadii jedhuu dandeenyu. Apartaadii saawus akkas jechuu dandeenyu Arsiin tokkotti lafa qaban yoo baala baatota kennanii alatti lafa qabu. Lafa kan alaati. Dhufanii lafa kan itti kennan kumaatamootaan itti kennan malkaa'uudhaan jedhanii shaashimannee irratti ilaalaa jira. Achi Tigireetti gaafa dhufte irraa buqqise jira kan yoo yaadu irraa innaa Tigireen eertiraa eertiraan gaafa innaa wallolee isaan baasu jechanii. Kanaaf aadoon kun dhugaanaa jira. Kanaaf intereestii qabdi deebuun waliin hin ta'anii federeeshinii uumannu eentu hin beeku. Waan dhufu hin beeku ammallee eertiraan deebisee tokko federeeshinii jettee dhufuu hin dandeenye. We never know. Intereestii guddaa qabdi. Namni isii educated. Xaaliyaanii jala waan baay'ee. Makaan waa hundaa danda'u. Kanaaf intereestii qabdiin amma itti ilaalaa jirru eertiraan hin qabdu jennee hin dandeenyu eertiraan wanti godhaartu kan fedhii intereestii saba isaaniitii godhaartu. Akkuma Amaaraati akkuma Tigiree jechu. Tigireen illee maal Oromoof. Amaarri illee maal Oromoo irratti. Eertiraan illee Oromoo irra. Oromoo jechuun Oromoo suuraa kibbaa kan hin jechu. Kana andiristaandii goonuun malee hin qabdu jennee hin dandeenyu. Abiyyi maaliif dhaqee maame jalatti hin beeku kan hin beeku wal hin beeku. Tigireen illee wallaan. Tigireen maal? Paawuli isin jara yeroo lolaasan Tigiree ka fidee aangoo irra kaa'ee eertira. Irraan ga'ee adda bilisummaa Oromoo koo 2020 ka fite eertiraa fi Tigiree beeku. Eentu ficcisiise yoo jenne dhugaa lafa jiru nu beektaa garaan kun Oromoo kun waliin dhufa jedhaa himu dadhaba yeroo dheeraa caqisaa ture. Kan itti kenne eenyu namoota biyyaa innaa waraana isaan ka warra murtaa'e galche. Dura itti aanaa fi. Sekuritii chiifii isaanii itti galche. Itti aanaa isaanii xoolata akka namnu hin beeku. Sekuritii fi daawwitiif isaa akka namnu hin beeku. Isaantu galche. Itti gaafa isaan waliin maatanii mooraa galcha. Dhaqanii marsanii mooraa Oromoo keessa waraana Oromoo kan fixe isaanii Tigireef eertira. Gaafa waraanni sun dhumu biyyaa baay'ee Tigireen hin jettee miti. Amma paapoortiin warri biyyaa hin sama keenya dammasinee keessaan baanu maal godhan? Sekuritii eertiraaf Tigiree kan ta'een nuyes. Daawwitiif isaa fa'a. Dhaqanii madii gammadaaf qabama. Otoo deema kan mana namaati otoo hara galfatan barsa dhaqanii kennaniitti. Nadii ga'een daa'een mul'isa abbaa gadaa oduu waraana ijaarsa jennaan itti baratanii ajjeessan. Guutummaa hawaasaa otoo akka jenna namoota hedduun akkasii fita warra biyyaa hin baanu jaan kan fichisiise warrumaa makaan jiru kan kamamma deemaa kan biruunchi biraanchi makaan. Kuni cadhibnee garaa otoo nu gubu hin dhugeennee cadhibnee teennaan. Adda diiganii bakka hin geenye lafa yala nu dabar namni hundaa dhuunfii addaa facaasanaa. Kuni rakkina uumaa achi hin baanee biyya san dhaqame achi ka'amee hirmaanii haga kana godhanii nama ofiisii baay'ee naan ibsaa fi ibsaa ji'a jahaaf yoo irra kaayan 1999 ji'a tokko odoo hin guunne keessa baay'ee eertiraa biyya saba keenya fixe. Kanan dhiyaatiin wal qabu jechuun maaliif akkuma fixe san ofiisii achi galan achi waan ta'e. Hundaa waan beeku addi Oromoo achi diigame. Wayyaa OPDO biyya keessatti waraan Oromoo fi saba Oromoo sanyii duguugaa itti raawwachiifte OPDO TPLF. Alatti ammoo eertiraa isaan qabatte Oromoo diigan
kumbiya oromo ala diga kumbiya kesa oromo rasanyi duguga kabiyani saa saman kun sena oromo kesa wanjiru wa dofamejuna wa ifa lefajiru namni hundabe kurbe himu himu gabbani himale wa namni adindeni hinjiru kan kuni lakina guda kanaafi ertina interesting kabdu jenne ndandenu interesting ufte biyesani wal gargarani gudaru toko toko mwatuna amariam itigira isanam amari wali alansi gudani so again istigira itimani itigira mani gudani tigire lola wa itibante masindura kanaf ari tiwanka bani gudan tanu mamale gara garu ma isani wulolu wali araram ahda isani konalle be kondura jira interesti kabu jeteni yadana toleme Obbo Mohammad gara tumra tadem no amma kesin jetaniti waran bil summa oromo sochin itigiru jajjabe famu kaba garu mari dan wali galte golu kaba kana ammo hawasni oromo irra mari achu kaba da yanni khesan mo waran bilisuma oromo gutumatti ti pelef walin wali galten kun sirri mitid beita umna itisa qabachuni barbaachi sada waran bilisuma oromo jiraatus qaba akka jiraatu fis worra dura qabso goda ture gafa worruman amma duba satani loy khataniti satani wan kana lelis worana ratti worana kana dabamsi su qabso godan wori sagalete hefi waran bilisuma oromo jiraachu qaba qabso ni danno jiraachu qabdi gafa jennu jenne falminu worumara warana leli sukanatu warqawe qofatti amanu nungecha turan warragarte adhala dunyati wajjijiramu hindendenye warqawe qofatti amanu nungjani nurati akamale nurati bo bahaturani hangamana seirati nudiye santakartile nurati bo bahaturani jechada nudi hajenu warani bilisuma oromo jiratus qaba garafula duratis ni jirada garu amma akama de mamajiru kanati warani kuni waran magartu tokoti hatommo oromon mariate amma fakenya dinar ti irkachu dura oromon akawalitti irkatu oromon akamariatu mali yo lafinan osoto kumman qabane dinatti irkanne bua dinati male bua oromo argesti zun dende fakenya amma adde amma to gogor ma dabli suma oromo faysetti te sagaltami to daboto oromo yero sai jirani wajjin to kuma umu isaniji TPLF wajjin shabiya wajjin warra nuballeesu deemu wajjin dabbate jechu adibli sun oromo mataansa wanti sun dogoggora ture jechada oso humniti oromo gafa santur ayefellon jira adi tokkuchuma kawaqo jira jarma heddutu ture oso jarmeni oromo yero san jiran wolqabatani oromo qabatani sab oromo gudda kana qabatani tigreen carra wogadi demitoro nubitu hin argattu turte ifi xeyna kuma ma kana wol tufachu ana male jechu oso nuti xeyse xeynati waliyanu diini humna jabaadan diini nuti silaatum saqabso waliin kamna jen humna jabaadan nu chaale waan sanu de garasaati de fati echaada habashan kun smartida habashan ho gucufa toftama wora ertra wora wayane fi amarilen akawali galtani fo jeddu akawali ngalle godi toftalal toftani santi dam itidima bahan khana si wajji wali galu ammo si wajji wali ngal wan si wajji qabsawan fakkatu ammo si wajjin sirratti qabsawajir tofta kasisani dimaba akka khenyama wanuma arra boru ango yohinti tika liderata hu khana hilal anjeri wan wogga fudani woggaji dambod maltu taha khajulalu garabirati nabashan sadenu ertras waya tigrenis amarinisi ummata kushkan oromo dabalate ummani kushkuni akka humna jabdu gafa afrika tin tane barbad somaleni digan oromo sakasmatti digajiran afarin akas amma rakkon guddan ertran qabso oromo raqab do oromo kun sabu gudda da yoto kome ummata kushkana hunda walikabe humna jaba gafa afrika ti taha hegere khenyaf gari miti khaju akka qabso oromo impare etiopia khay sambani oromo akka walaban tane ratto jetu qanafu ani asirati khani gorsus khani jechu barbadu oromon yo ifi saati tokuma qabate qofa dinamo hu danda fakenya 2018 ummani khenya harka duwa wayani khase wan makale galche qawen takkan dukhane be khigafasat tokuma qofan khase oromon tokuma qabu sodata mad woni alagan gargar hunirtu woni alagan yero hunda addanu baftu tokuma khenya kahumna jabate wan be khani nuti mo khana walla ledi wol qoqodurret ana male jechurret mirga oromumatu walirra mulqurret bobani jirre jechada
kuni dhaabbatee Oromoon mari'achuu qaba, akka sabaatti mari'achuu qaba, akka biyyaatti yaaduu qaba. Qabsoon kun bifa hedduu nuunuma qaba. Akkuma sagantaa adda bilisummaa Oromoo irratti yoo ilaalte amma utubaan qabsoo eenyuun guyyuu saba Oromooti kaayee, diinonni qabsoo eenyuun guyyuu warroottan Itoophiyaa leellisan hunda akka diina qabsootti lafa kaayee jechaadha. Kanaafuu utubaan qabsoo Oromoodha, uummata Oromooti, saba Oromooti malee tumsa alagaatii miti. Kanaaf Oromoo wajjin mari'achuudhii fi humna Oromoo dura tokkomsuu irratti yaada tokko Oromoo yaada tokko qabachiisuu irratti yoo hojjenne irra bu'aanuu qaba. Mee obbo Mohammad reefu waraana gartuu tokkooti jettanii, gartuu jechuun maal jechuudha? Waraanni kun golee Oromiyaa mararraa ijoolleen itti seentee, itti dabalamtee, leenjitee hidhachaa akka jirtuudha. Odeeffannoon qabnu waraana gartuu hogguu jennee akka uummanni akka malatti hin hubanneef mee addan hubaasa? Waraanni kun yoo dhugaa dubbanne amma yeroo dheeraadhaaf amma adda bilisummaa Oromoo shanii gumii jala ture. Humnuma adda bilisummaa Oromoo shanii gumiitti ture jechaadha. Osoo gargar hin bahin duraas akkasuma ture jechaadha. Humnuma jaarmee kana jala turteetu gaafa jaarmeenni har tokkoon karaa nagaa biyyatti galu gariin isaanii hin gallu jedhanii hafan jechaadha. Rakkinoonni adda bilisummaa Oromoo gargar qoode egaa achuma jira jechaadha. Amma ijoolleen kun yeroo dheengadda labsitu rakkinoota kanaan duratu kan tokkollee hin tuinne. Oromoon tokkummaan Oromoo walitti dhufee haa mari'atu hin jenne, tokkummaa nu barbaachisa hin jenne, akkatti isaan as bahanis xiqqoo nu malee namuu hin jiruudhuma. Obbo Mohammad yeroo baay'ee Oromoo walitti dhufee ni mari'ata. Waliigaltee marii saniin ragga'e gara hojjettii irratti rakkoon mudata. Amma hangi waliigale yoo waa hojjete maal rakkoonsa? Oromoo rakkoo keessa jira waan ta'eef. Inni sun rakkoo miti. Namni hangi waliigale waan danda'e hojjetuudhaaf ni danda'a. Garuu inni kun furmaata nuuf fidamuun fiduu qajuu fageessinee ilaaluu irraa kan ka'e malee namni yoo akkuma waliigaletti waa hojjete ifii walumarratti hin bobbahin malee wal duraan dhaabbatin malee yoo waa hojjete uumaan qabu. Nuti amma akkatti ilaalaa jirru akka sabaatti ilaalaa jirra. Rakkinoota lafa jiruutu jira. Rakkinni sun osoo furamiin waraanaanis furuu hin dandeessu rakkoosanii osoo rakkoosan dura furuurratti osoo waliigaltee dura uumuurratti hojjetame gaariidha. Kanaafuu nuti waraana bilisummaa Oromoo duriis sagalee taa'aafii turre. Duriis ittiin komatamaa turre, ittiin warra raadikaals warra qawwetti amanu jaamaa ture. Kanaafuu rakkoo irraa hin qabnu. Garuu yoo danda'ame rakkinoota kana dura turaniif akka furmaata ta'uu danda'anitti hojjechuu qabanii kan hojii hin qaba asirratti gama fayyadan. Bareeda. Waa tokko of duuba deebinee hubatu nurra jira beekta. Seenama Oromoo keessatti nama ni raafatame jira beektaa waa'ee tokkummaa kana irratti. Baarotumsa. Hennaa adda bilisummaa sagantaa adda bilisummaa Oromoo kan barreessa. Eenyu akka barreessa illee hin beekna mana eenyuutti illee akka barreeffame hin beekna. Eenyu fallee duuba namoota barreeffame hin dhiyoon taappii warra godhe jechuudha. Adda bilisummaa yoo ijaaru daangaa Oromoo gadoo dhufanii barreeffame. Yoo ijaaramu tokko daangaa namni Oromoo keessaa hogganni isaa Oromoo akka isa fakkaatutti ijaarame. Hundinuu akka keessaa of argu. Naannoon hundaa akka keessaa of argu. Dubartii dhiiraa akka keessatti of argu. Akkasii ijaarame. Beekumsa isaatiin Oromoo odoo barasa Oromoon bara waliin beekne tama bara wal beekte ta'a waliin fidanii bakka akkasii ijaarame. Dhaabni sun akkasii guddate. Haga diigamu haga booda diigamutti. Hoggan isaa waraan isaa akkasi ijaara. Kasaba isaa calaqqisu. 1991 galanii dhaaba hedduu galu. Dhaaba nu calaqqisu ka'ee maajootii Oromoo isa ture. Kanan nu fakkaata. Hunduu keessaa of arge. Qawwee qabatee fiftaanuu qawwee qabatee hin tokkos. Nurra kennaa miti. Inni biyya baafta jechuu miti. Gandaan tokko rakkoon hin hiika jechuu miti. Diina tokko sun garuu namni tokko illee yoo diina tokko ase bareeda. Garuu akka sabaatitti akka biyyaatti of laalutu kan olaanu ta'a. Rakkina fide maali? Gaafa tokko Itoophiyaan impaayera dimookiraatii ta'e hin beeku. Impaayera federaalii seenaa makamaa keessaatti hin beekamu. Impaayera kennatti mootummaan cimsaa kan impaayera odoo hin diigamne ijaaramee hin beeku. Impaayerri seenaa impaayeraa keessa namaa bilisummaa isa irraa firii gadhiisee deemu jiru haga humni itti jabaanne. Humni ka jabaatuun kasabaatiin kun seenaa addunyaa irra
qawwenis baawdandam odo qawwen tokof dagne baawdand ak indian argina fakkenna to jira dunya kana ke samni ak tajru dabate ak jollen robo goote sa duum baaduma indian asindur indian india hide jira sena bi odo bi indian india ajese bakken ti hidan dabameya isabab in gandi first south africa age ari amane dufani sab of hidi gota ijar samni kabobate kagobate suri akwam roman gubate juru kana yo kupa explode digo direk danga danga gadapte millennium yo ati yo sambara 250 million to ina pakata dia ya india british wo magoru akabate olkate naga ba no wete firu mafi kabate ke sabat oromon qawena le ogodan fakken yo le oromo tu denga dam danga danga goli dapte har kaduwa le oromo bi so sadan worana ni le bi so sadan adunya ta worana kapasi gudinisa kanafi ganda to ko qabatani fi gud oromo is oromo diversity kapasi mali oromo diversity gudda ka mali wogga dibba fiantu hagami gutu bolun argine samni kun beka 1990 ay woli dar ambur hena gudda du oromo afan asibe tayaguda nam afan kado afan asibe kajaguda ada asibe tayaguda himben oromo garabira guddini ka na dugansi jara guddini oromo garba alebayta hagalebada gebod akibod kesatu namtindo endona bendindo ben oromo sentra oromo tinargi himbe ko besamni wol yo sambara sani kesa bakasi senat hogana kasi da bakasi jarun danda adda bari samni oromo wol qabate danga danga begomma sabumma isabeke hoggan isa qalaqisu dabe dabe isa qalaqisu dabe ganda utalte qawe tokofte einu sababa diversity isa kodi somaliya qalamo guddina isa akasati akagona kanafi akazin ka bakke hundatun qawe qabanna woli de gakosu kanafi an ghajaru jarde kunes hillolina ajdanin jiru diina wojini taina kanu jiraa diina wojini dabatina tigire digire standing in giro diina dabata haga daga kinne sani difa magafatani ni guma kan ajje sani kama dai sani kafalani dinumma isa kana wafa difa magogan duwa me wordu araram diyan woni nawa daga hundu ko amara je kan mature lachu dina dabata kana fi oromo afufi debe lukalama gaddabate wori tirkate so qabede isa ufate indanda dandeti san qabata kana kagoru hogganni akasi doba upa ujole na malol tuwani lolina ajirani njiru gara saba kesani deba tokuma wama tokuma ufajar tigire wujini ta ina ajirani ramale lolina ajirani njiru dina kena wajji yota saba kena kodani njira sami kena gado okaba iga dhafa keza onne tu iga ara nabi yoga famili haka mbena nuka magna kwa iga erga kasi boya ee sabu weka eni abani tujirabi ya kadwe leka hindu eme hunjira kambena njiru kamada ebi jama oronga ya yorati kaharkir rakit kamili rakit kamada kaharkir rakit agami agam argi kagode isa kagode mwen tokon OPD omatana tako amma lego artu tana jariku no tigire kagarabai umati amma mugarke walini taina jara kanan jara rani saba kesani gona saba kesani lachinulo la jara hawa lolto jari kachapsu chen ufti kopaya katufusani jara rani male jara rani jibba jara kam halolu kundi sani tu akalulu karu tokuma sani tikaras dema kajiru kalna kajiru barbar tole Obbo Mohammad Aammee akkasumas Obbo Leenjisoo Horoo yeroo keessan fudhattanii turtiin waliin gootaniif dhugumatti ulfaadhaan isin hin jagalatooma Badri Obbo Badri hedduu galatoomi waan guddaan kun galatoomi galatoomsi jira Tunuura waan darra jirraa gaa isinii haasawuun barbaachisaadha tole ulfaadhaan tole daawwattoota keenya turtiin Obbo Leenjisoo Horoo fi Obbo Mohammad waliin geggeessine gaasan gamma daawwattan ture egaa marii kanarraa hubannoo akka argattan abdiin qabaa egaa keessummoonni kiyyaa yaada tumsa waraana bilisummaa Oromoo fi TPLF jidduutti dhalate ilaalchisuun yaada Oromoota bakka lamatti qoode yookaan ammoo yaada namoota garaagaraa kan jiddugaleessa godhate ture egaa turtiin waliin gootaniif ulfaadhaa an Badrii Yusufii qophii biraatiin wal agarraa hangasittu nageetti. BBS Burqaa Odeeffannoo Haqaa.